السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم تو راح أورشو مالك عبتير فتاتشون كيسانا فانك ورو تو تكي يكالي في الجاري جرى جرى تو كم فيا كيساني بقى جرى التاني بقى فيا نجاة تاني سنجرى تاني ويوم تنجرى عمير اللي أكالي سنجرى ورو تو تو وكالي جرتني سنك كم جريني بلالة أنا أتن دلالة كم جرتني يا الحمد لله أكاسي سيرينيا دوغار باتو دفاني بوي أما فيديو ما وراغو ندو توك أنا ما جيب بيسي سامالي في كيزي سوشال ميديا كان هارغن جو چولا وانو ما قويان كي أما بوتو نوت فكاتو دوغار باتو مي ورقا كي يا سن سودا چسي هرقا واسا هرقا واسا مي ورقا كي يا سن سودا چسي سوشال ميديا نان ورقا كي يا سن سودا چسي هرقا واسا مي لوغارو باتو بدوتو كان مودي سي سمالي في بقى وني سي ارجيت انا شندان بس بتلي ام سلا شندان واي جار سجاتي دي ديب اجرا وان ما جبت سي سو سبحان الله وان سلام انا كي زت بي فمو قبوتو عادت تيجي دي باي اكتي كون امتا راسا جرا يچورا اكاسي هر دام سا جرا كان اف دام سغبا دام سو بول ما يچورا مال تو سيجا يچون گسل دي افان كبو گرو لوغارو باتو دو يچورا ani gara mataa kiyyaatiin akka waan anis warroota bakka bultii namaa keessa harka naqatus akka waan akkas an tahee tokko nutti bakka akkas atin tilaala hanga kiyyattani akka waan aniintuni akkas tahee tokkotti jechuu dhalaat akka irra yeroo miidhaan gahee dhalawa mararra gahee jechuu dhiirti dhiiruma shamarri shamamaruma saa walala kanaaf hedduut akka waan natti deema jira nama batadha isilaa dubbii yaman akka gaafa hayaata amrii taate rabbi jannataan isii haa gammachiisu yessoo jannataa isii haa qobsiisu akka gaafa sanirraa jechuudha ashandaa walumatti dhaabatee tumaan oofamaa jira jechuudha batalee waa'ee majarsa jaartii malee waa'ee biraan jiru amma asirratti jechuudha dhaamsa hin qabu dhaamsa tantamaa jechuu shamarran keenya hundaaf dhaamsa hin qabu tokkoffaa yeroo waa dhalee den shamara takka guddanyaa hiriyyaa godhattanii yookaan wajjiin deemtan taate abbaa manaa keessa wal barsiisu maaltu barbaachise piraankii jettanii piraankiin isin jira idaa dhamma piraankii sirratti piraankii masantu mataa isin irra deebi'aa jira jechuudha maaliif yoo naan jettan jechuudha namoonni baay'een amma hiriyyaa isaanii takka mana fidanii jechuudha piraankii jedhanii abbaa manaa fuudhatee dalagan dhiirti piraankii fi jinni hin beektu wala beekaas warri shamaraan kubuumina dhugaa dubbatu jechuudha innaa bakka hedduutu kaameeraa illee na jingee jira dhiirti piraankii fi maaliin isaan biraan jiru isin ama piraanki fi jinnii abbaa manaa keessa fattanuu dhiiftanii akkati jireenya tunuu gabaabduudha jireenya gabaabduu san akkatti hojii yoo jiraattan lafa bareedaadhaa jiraa jiraan maaliif jennaan wanti isin piraanki jettanii amata meeqa dura gootan kun har'a piraankii ta'e mataa keessa irratti deebi'ee jiraa jechuudha obboleeyyan kiyya booda mootu gadi baanee jaarsi kiyya akkas na godhee jaarsi kiyya akkana na godhee akkati tama gaafa kana mana fidee piraanki irratti dalagee akkas godha jechuun gaariin dhufu isinii galee dhiira biratti jechuudha waan akkanaa sa'uunu gaariimti isin akka kiyyatti akkasii isiniin jedha akkuma xiqqoo kaameeraan naaf ifuu didee isiniin duraa siqee akkasii isiniin jedha hordoftoota koo qaqqaalii warroota duraan akkasitti hiriyyaa ofii mana fidatee piraankii abbaa manaa kiyya madaala abbaa manaa kiyya maal akka inni jedhu laalaa jettanii jettan jechuudha kun har'a bu'aa jirtan kanaaf an akka kiyyatti tokkoffaa dhiirarratti piraankii shamaraa hin dalagina la'annu abbaa manaa keessa sun deebi'etti ama isin piraankii gootan sun jaalataa jira jechuudha sun jaalatan illee jechuudha sun galee dhiira jechuun qalbii sagal qabdi bara fakkeenyaaf shamaraati miti dhugaa dubbatu dhiigoo dhugaa walitti hin haadha maammadoo fi haadha illee jechuudha maal haqa waan argaa jirru kana yoo himne maal dura koo maalifi tokkoffaa gaafati piraankii gootee abbaa manaa kee piraankii gootee jettee inni mootu ati piraankii sana isa madaalaadhaaf gootaa inni hojiin si garsiisa dalagaadha piraankiinii hillaaleteemi inni hojiin si agarsiisa siigalee kanaafu piraankii shamaraa piraankii namarratti hin dalagina piraankii wanni biraati wantoonni biraa baay'ee jira wanni barumsa namaaf ta'u wanni barumsa baay'ee jira sila bultii ana akka kiyyate jechuudha innillee haadha manaa isaa dhiira biraati irra dalaguu isilleen piraankii abbaa manaa fuuratti shamaraan dalaguun ana akka kiyyatti haafu jedha kunoo miidhaa sanirraan gahaa jira jechuudha asiin galee warroota amata meeqa piraankii jedhanii dalagan hundatu har'a kun irratti deebi'e mataan piraankiin sun mataa isaanii piraankii godhaa jira kanaaf waan akkana rafuu sadda tokko inni lammataadhaa dhiironni keenya illee jechuun rabbi sodaadha maaliifi
dubbii nama takkarraa kaate jechuudha nama baay'eedha nama baay'eedha kaate jechuudha tokko faamma asirratti jechuudha waa'ee jaarsa jaarti bahar toobee fi fatihaa toobee akkuma beekamu sanarra jaarraa ta'e garuu amma kun hundisa mana ofii keessatti ofii wal fixaa jira kanaaf kun ta'uu hin qabu dubbii kana osoo namni wal jalaa fuudhuu baate osoo gabaabattee sirraa qabarre kun wanni kun hundi hin dhufu jechuudha isiin kana ta'uudhaaf tokkoffaa namni viidiyoo dalagu tokko namni yookaan yuutuubara ta'e tokko jechuudha barumsa namaa kenna hordoftoonni keessan barumsa gaarii akkasinirraa fudhatan waan gaarii akkasinirraa dhaalanii fi malee yookaan isin ofiif diinaf of kennitanii namni akka nam kan maal isin hin geenye marti jechuu asirratti ashandaa isin godhatee suuraa keessan profaayilii godhatee osoo jirtan osoo jiruun jirtan jechuu namni profaayilii isin godhatee isinirraa dalaguuf himti namni immootu yeroo profaayilii dalagee isinirraa dalagee viidiyoo isinirraa waraabbate jechuudha nama saniif faayidaa taatan malee namni sun isinii fayyadamti namni sun isinii yaadee osoo hin ta'in isinirraa fayyadamuudhaaf kanas akka ta'e beeka tokkoffaa namni tokko wal lola taanan sooshaal miidiyaa hundi baasin jiru jaarsa jaarti si yoo ta'e dhugaan jaarsa jaarti jechuudha ka beeku rabbii tokko malee hin jiru rabbii tokkoo fi isaan lama malee hin beeku jechuudha kanaaf namni bultii namaa keessa laaqatanii dhiira tahee shamara tahee saniif jecha jechuu chaanaala keessan guddisuudhaaf laayishiiriidhaan guuratuudhaaf faayidaa kan qabu bara. Foon obboleessa keessanii nyaataa, foon obboleettii keessanii nyaataa, laayikii jechuun faayidaa mataa kan qabu. Maaliifii obboleettii keessanii jechuun dhiiga keessanii waan ta'eef asiin gara kaan isa fakkaataa, gara kaan isii fakkaataa, gara kaan isii arrabsaa, gara kaan isa arrabsaa, gara kaan isii faarsaa, gara kaan isa faarsaa kunni akka kiyyattan faayidaa qaban itti fakkaate. Badalee warri Yaman dhiira tahee shamara tahee dhiirti shamara hin geettan, shamarri dhiira hin geettan. Yeroo asirratti viidiyoo kale waraabame irratti jechuudha bahar bakka takkatti makeenni itti na gammachiise deebii akkasii isaaf artist Ibrahim Abdallaati isa deebisuun isa baay'ee na gammachiise maaliif innis artistii fi hin jedhee sababa fatiyaa uummata oromoo shawaa hunda arrabse jechuudha inni galee dubbiin amma kaatee dubbii gandummaa taateerti kanarratti osoo fayyadanii osoo namaaf of kennuu baattanii osoo diina keessan of kennuu baattanii baay'ee natti tolaa isiniin jedha. Ani gizee hunda baay'ee ittiin qaanfadhe amantii makeenya kanaaf dhugaa rabbi ittiin qaanfadhe jira musliima ta'uu kiyyaayyuu ittiin qaanfadhe maaliif jennaan amantii biraa ilaalame wanni akkanaati nama irratti hunduudhu batalee waa'ee ijaarsa ijaartiif walirratti hunduudhu hedduu nama qaanfachiisa hedduu nama salphachiisa kanaaf warroonni nuti isin dinqisiifannu marti warroonni immoo nuti isin irraa fakkeenya fudhannu hundi ka shamaraa tahee ka dhiiraa tahee waa hundaanuu barnoota nuuf hin taane hundi jechuu har'a yoo gaddeebitanii waan hin taane waan isin irraa eeggamne dalayyan hedduu takka nama gaddisiisaa jechuu tokko. Lammata warroonni biraa immoo warroonni amantii biraa irraa gara amantii keenyaa dhufan immoo amantii musliimaatu kan qabamu akkamii waan jedhu tokkollee hin jira. Kanaaf jiruun duniyaatu nu gaafa dhudhummata keenya. Tanaa talaayee fi sheeriitti jijjiirataa jirtan kunuyyuu hin nyaattanii rabbii tokko bicha qofa qaba. Jiruun duniyaatu nu gaafa dhudha. Hayaata gaafa duniyaa tanarra deemtu bar umrii isii yookaan nama guddaa taasisee ittiin caaltu daa'ima ganaa nama osoo horeeyyuu waan ammee qoru. Kana kana biratti ilaaluun keessatti dirqama dhugaa rabbi jechuudha. Isinii galee namni silaa fakkeenya nama akkanaa kanarraa fakkeenya fudhata jennaan isin immoo fakkeenya fudhatuuf hundaa'uun daranuu dabalatan jechuudha. Akka nama abidda addunyaa kana jiraattan warroonni dhiirallee biyya baqaa keessa keessatti afur hayyamee shari'aan bara shartiin hayyamee bara shartii hayyame qaba shari'aan yoom tana dura mana arabaa jalaa baaftan yoom tana dura dubartii teessan ofiif dandeettanii. Waan isii barbaachisu masruufa waan hunda isii hunda dandeettan shari'aan bar shartii qaba shartii kaayate sim jettanii akkuma gadi baatanii tumaan afur hayyamee maal hayyame jechuu haasawuunu waan jala guddaadha kun akka kiyyatti kanaaf namni amma gizee ammaa kana keessatti jechuu wal shakkiifuu waliin uguluun jaarsaa jaartis ta'e hedduu sodaachisaa jira zabanni zubanuun aakir obboleeyyan kiyya aan dhugaa dubbatu hedduu kana gaddisiisa jira akka nama qiyaaman dhaabbatu hedduu bakka natti fakkaataa jira. Zabanni ulaakir waan ta'eef hedduu nama sodaachisa. Kanaaf immootu osoo nama sodaachisu ufumaa qiyaamallee ofitti kaleessaa jirra waan ta'eef mee isin tasgabbaa yaati waliin fixe yaati viidiyoo irraa wal abdanii garaagaraa wal oofuu dhiisaati tasgabbaa yaati namni beekanachi keessa jiru jechuu akka wal jalaa irra jirtanii wal araarsa fidaa jaras walitti araarsa waan akkana waan gaarii takka waan kayirii qabatu akka carraa qadhaame. Jiruun duniyaatu hin gabaabdu dabar umriin keenya dhumaan har'as borus kaba biraati guyyaan har'as ka biraa ka borus ka biraati kana beeku nurra gaariidha hundi keenya jechuudha namni waan akka hin dalagaa hidhee tokkoffaa namni biyya namaati
بهي بيجي نما هنا كذا تكو هندو جاتو دايما جنون ولا لا دنجن هندو فدن ده وان يكون نمي دا وان يكون نمي وبيك تكبي جاوي كان أفضل جودا نوتي سنين راح تنادر فكيني في أثاث الرء هردو تو تكيس أن تهاث الرء هر أيوم مو يسند ده بدن يفهمه كنا كسي كنا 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 كسي وجدتنا دو ذاك المقدسيس ورانو مستكيس تجندو ما في مالي جدتنا ده دابا هندو جرارا هندو سابقات أتي هرجة ثاتي فرجة فوت أتي جمان ثاتي جمان فوت أتي أرو أرسي ثاتي أرسي فوت أتي بالين ثاتي بالين فوت كان أفهم دروس كي ربي سبحانه وتعالى قاف من أم غرادة كن بسبتي بجانب مدان نما حولت ما يربي يوانا تهرجة تلتي هرجة فوت متي هل نبيه نسرد ذلك أنا برجزة كتك خبيه كانوا جنتين أبدون هندي يوانا كناسو كولا له وين رابا برات ين رابا برات وبلي ينجي يرون الدنيا جوابه هنك جرتن الدنيا تنرجع جوان كيري دالامي وان كيري يادامي إلمان كيسني سبورة فيديو أنتم بر متن تكو بيتا ترتي كعنا هيروموس كهيرومي إلمان أرجعته إلمان كنا بكانغو فيروس فيديو أنتم نسيني فرجع أب بهاتي كيني بور كنا رتباني وان جلو تكا جو إلمان كنا دورا ليد فاجو وان هنتارين دلقينا كإلمان كإلمان كيسني دبا كإلمان أرجعتين كنا إلمان أرجعتن سني لا وان غاري فجاسا ديما وان غاري أبا وان ما فجأة تها مطايرة. وريموش مرة تاتنيس أسفل الرد أن يوكان يمو والسوداتش سنجد تنلي لا أبا وانا كنا غاري متي. غاري سنين تو. كان يمو أسرت به وانا كنا شندا كنا أومي لجد شودا جزا سارب دكو من دلقيت ساقة فلو وانت هندو ترتيب قبضي شريعان تين وابا إيران روغ ته شمرة تاتي شودا شمر لدوان في أكا شريعات اللي دوران اللي يشتو واتاك يو جالت يو أبان في هاتي سي سي يرمزي سودي منو يو منات يو تلو فنجة شودا سغاليك أكبت تنين وانا كان جات يدا كامامو زبان زبان حفرفا ما تيجرا ربي سن هاتي سو سننجدا رامزا كان ورا يمن برانغا يا سننجدا أكا سيور يوم ريلي نفول جادا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تنتو في داري.